Akafuni akamjir tu kabajam tota dawo tota televisioni mo nagam Kenya kabajab jarala bakajir tanu dumatni fabayat. Ega akalakopsa biya kanati barakumala mafkur alamat umurre gara barakumala mafkur asaditi chajarra barakumala mafkur alamat darbe kanakesati mo wenta baiye tu darbe oduwanga gari agenye kabna akuma kanamu oduwan fokiso guranama ukupsan galgala jibbisiso ganama argunama jibbisiso wan baiye tu darbe. Gawak ini untuk masa nu dapat sih jerat dah degu yar rati nu game mo, barak am berak kargim, ya kam berak kalau kov nu caranu latira, sekarang bayi gam mana bayi gawak ayonis galatifanna, sinis bagat ini singge sinin jenna, as thalafjini muaiga opilea ya naga ragara simbranga aturera, ammas itifufe simbranga, kanate ansur ani mo gawak ayonu gargare, jirra berak kan sahabi fachu ani magala bishoftu ganda dua tokoti argamne. Namota harga kallei bulchin sama gala bishof tu ganda dua to kojin akasumasimmo tajajil tota namota ofkenno adda adda fitida balachudani tajajila yertu toku abata al auto engineering plc fi abata taxi ejet amanirati gargarsa arganneni namota afwani sanguya yanatin dabarsan kenudaf asitargamne jira saganta kan akasin jallatan abdi guddan qaba kabajam tota dawoto ta kenya ega ani addanuman kallattiran sini ojinin turu kallattir mangara Waltajji sanarratti wanta ta'uttani sin dabarsa adeemsa garagaraa tu jira turtii keenya kan akka sin jaallattan abdii guddaa qabna nu wajjiniin turaan affeerraa keenyadha nu wajjiniin tura. Jemu, sister Fasika, tiga fatamu, ajira faya bulci sama gala bishof tu, kaba jam tu ta, degar ta guya rakan nugotan abata, moa TVV, LT assembling PLC oki ni mo, taksiye, kaba jam tu ta, jasa ganda, kaba jam tu ta, kesumo ta amici kunisini gorame. Kabajam tu tak awas akhirnya degar sa guia arah pura curuf tan hundan baga guia arah kopi ayana tip kena kanan saganta ul degar utip nuga eja cumbar bada intian hundan ega halam mil afgau lami wan taif bifa kanan boliane baka jurut tiwang kamu boli kodun akak ada akhirnya wan nubonsu bonsa tau barre Abang ni kunis, hara, pakai jiru, umat akan naf bela olshuf ayana, gamacudan, akawar rak abu tak kauluf. Gaya gudda santa batanivi, kamu nisa wajin tani ala kanak indesan hundan, galat gudda gal shum barbada, meroto kicha nu galat efada. Ega, aku abe kamu. Guyota torbe to kongun neti abata kana waji internet dubisa no jingoranin wang abatama otin na tiara na mari bashantama mana isati bela jiro firra rise ayana dufukana mo gamachura mana sata et akka gamadeto woti zaiti male harka corona firra balechu da wani tinika to samuna fidani wan bisheshate ya chuda ndo anasiti la tankana ega wak agadit na maulitti Wanna namni nama aku curando. Kecetu, abah takkan kesa jatuh nojatanis. Tatta fiv carraki baye. Guya kalleccha bokana siti kata kata tu. Wang kana nugu macani juru amma sirra debi ato naga lete fadha. Ega kana jere kalletuman. Gara abah ta mau TV tisin dabarset. Tiang sudan kesumun kenyasarakasarakar anjuran. Erga jera nuda bersu.
Rajala Tigaru, Ukuba, Covidity, Rako Hante, Hamfurmata Abe, One Nunjet Amefurachu Abu Kenyante, Amas Bakatenu Tadapagane Tau Kabna, Sakana Gochuvana, Haras Rakovi Akecha Jurisun Dandenu, Adara Urafa Fagat Atanjara, Ulfada. Harka kan oleh terukut hati wakas oleh terukut kami kan agak lebih pada. Nuri sahdenet tergamu kenyat ti bayi gamanna bayi nuti thola. Baka gara gara ti ayana bayi kabajnera barakanasimmo. Wakayo rakho barakuma lama fkut alama kesa ture. Yero rakisa ture. Wam bayi kesa nu dabarse guya bareda kan nuflatera. Sini wajin ayana gedara barakuma lama fkut alama ragara barakuma lama fkut asaditi tahu kan rati. Argamu kenya ti baye gamma chogudatu ni ti agama akuma kanammo abata el auto engineering plc akasmas taxiye gargasa sina sitargitan kana hund ma sponsor anu tawdan sini wajina yana kana kadabar sinu qarranu kenani baye gudda gone singalate fanna wantanum finne dubne kun amma humne kenya ti amma abad ni kun gargarida thari ayana kana dabar soda ak singar gara wantat year to tokot wanti gudda garo akasin jallan akasin kabajin akka sabummaat saba tokko taane biyya tokko keessa amma jiraannu waa'ee keessa nakkayar namoonni baay'eenis bakka gara garaatti akkuma kana fakkeenya akka ta'an gochuufidha asitti argamuu keessaniif baay'ee sin galateeffannaa baay'ee nutti tola anqofaa koo miti addana magaalaa kana keessatti anaa wajjin hojii baay'ee kan hojjetan namoota gara garaatu jira isaan gara booddeetti haasaa gabaabaa nuuf godhu sana booddee immoo gara kennaa kana wal geeddaruutti hin deemna amma garuu kallattiidhumaan yeroo isaanii baay'ee muddamaarraa nu kabajanii iddoo kanatti argamanii waajjira buufata fayyaa magaalaa bishooftuurraati gorsa akka nuu kennaniif akkasumas kallattiidhaan kanneen mana mana isaanii ta'anii sagantaa kana daawwataa jiraniif waa'ee dhibee koronaa yeroo hundumaa dhaga'u biyya kana keessatti lakkoofsi namatti hindu'aa jirus qabamaa jirus baay'ee guddataa jira hubannoo akka nuuf kennan akka nu yaadachiisan isa kanaaf kallattiidhumaan isaanii nan affeera harka walitti rukutuudhaan akkanaaf simattan isin gaafadha. Waa gabaabduu isiniin jechuun barbaada. Isa jalqabaa dhaabbatii televizyiinii moo'a. Qaamota isa deeggaru wajjin ta'uudhaan hawaasa keenya gargaaruu qabna ayyaana waliin dabarsuu qabna jedhanii waan qabanirra nu deeggaruudhaaf magaala keenya filatanii asitti argamuu isaaniitiif maqaa bulchiisa magaalaa bishooftuutiif akkasumas waajjira eegumsa fayyaa magaalaa bishooftuutiin galatooma fayyaa ta'a ittiin jechuun barbaada. Guddaa galatooma. Itti aansuudhaan kennaa isaan nuu kennan kun isaan xiqqoodha yoo jedhan malee xiqqoo miti nuufi hawaasa baay'ee magaala keessaatii harka qalleessa ta'e dhibee kanarraa kan ka'e gargaarsa kan dhabe baay'ee kan rakkachuu danda'u baay'eetu jira waan ta'eef nama 150 deeggaruun salphaa miti bulchiisi magaalaas qaamoleen hawaasaa adda addaas akkaataama kanaan ji'oottan sadan arfan darbaniif hawaasa gargaaraa turanii jiru. Kanaaf isaanis ga'ee keenya baana jedhanii dhufanii qaamoti kan biraallee dhaabbatoota adda addaa dhaabbata amantaa ta'uu danda'a dhaabbata hojii ta'uu danda'a dhaabbata adda addaa muuxannoo kana fudhatee yeroo ayyaana kana dabarsinu hawaasa harka qalleessa ta'e ollaa keenya jiru hawaasa harka qalleessa ta'e ganda keenya magaalaa keenya keessa jiru kan deeggaree waliin dabarsuudhaaf muuxannoo guddaadha waan ta'eef irraa baratee namni hunduu bakka jirutti ayyaana kana wal yaadachuudhaan akka dabarsu asumaan ergaa koo dabarsuun barbaada. Itti aansuudhaan dhibeen koronaa yeroo ammaa kana baay'ee bifa sodaachisaa ta'een biyya keenya keessatti babal'achaa jira. Naannoo keenya keessattis magaalaa keenya keessattis haala nama yaaddessu sodaachisuun baay'ee babal'ataa jira jechuudha. Guyyaa tokkoon magaalaa keenya keessatti amma nama 70 yeroo itti qabamaa jirutu jira. Qaamolee hawaasaa adda addaa ogeeyyii fayyaa dabalatee namoota baay'ee dhibee kanaan magaalaa keenya keessatti miidhamanii tajaajila adda addaa argachaa jiru garuu of dagannaan hawaasa keenya bira jiru immoo baay'ee kan nama yaaddessuuf nama sodaachisu jechuudha. Dhibeen kun amala isaatiin namooti baay'ee mallattoon qaban waan ta'eef dhibee nama ajjeesu miti siyaasadhaa maalidhaa jechuudhaan of dagannaan mul'atu kun akkaataa kanaan yoo itti fufee gatii guddaa nu kaffalchiisuu danda'a. Kanaaf namni hundumtu yeroo hundumaa dhibee kana ofirraa ittisuu irratti erga qabamne booddee yaalamuudhaaf dinagdeen biyya keenyaa baay'ee rakkisaadha.
baayyino geessa fayyaa nuti qabnu baay'ee rakkisaadha. Qoricha waan adda addaa dhiyeessuudhaaf sadarkaa biyya keenyaatti miti biyyooti gurguddatan, biyyooti dinagdeedhaan deeman, biyyooti baratan baay'een isaanii dhibee kanaan baay'ee raafamaa rakkoo gurguddaa keessatti kufaa akka jiran miidiyaa adda addaa irraa ilaalaa jirra. Garuu akkaataa nuti itti salphisnee ilaalaa jirru kanaan yoo ofirratti jijjiirama fiduubaan har'a irraa kaasee namni hundumtu ofirratti yoo jijjiirama fiduudhaa baate dhibeen kun haala kana caalaa saffisaa ta'een babal'atee lubbuu namoota baay'ee dabarsuu danda'a. Rakkoo kanaa olii fiduu danda'a waan ta'eef adaraa keessan gorsa ogeessoti fayyaa miidiyaa adda addaatiin dabarsan dhaga'uu duwwaatuu hin taane hojiirratti oolchuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Dhibee kana karaa salphaadhaan ofirraa ittisuu dandeenya. Namooti umuriin keenya gurguddaa ta'e 60-40 keessa jirru 40 ol namooti taane baay'een keenya yoo kan danda'amu ta'e mana turuu rakkisaa yoo ta'e garuu haala of eeggannaa qabuun harka keenya yeroo hundumaa daddafnee dhiqachuu yoo xiqqaate meetira 2 olirraa fagaannee taa'uu bakka namitti baay'atutti aguuggii afaanii funyaanii sirriitti fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Ituu kanan godhin yoo deemne dhibeen kun salphaatti nu qabachuu danda'a. Nu qabachuu duwwaa immoo miti nurra darbee maatii keenya biyya keenya dhibee kanaaf saaxilaa deemna. Namni hundumtuu dhibee kanaan akka dararamaa deemu taasisuutti deemnaa jechuudha. Miidiyaatiin argaa jirtu ogeeyyoti baay'een du'aa jiru, baay'een dhukkubsachaa jiru. Ogeeyyoti kun akkuma keessan daa'imman qabu, maatii isaan jaallatu qabu, lubbuus qabu. Garuu hawaasa keenyaan caalu jedhanii siniif jedhanii dhaabbilee fayyaa keessa oolanii bulu. Ji'oottan darban sadan darbaniif ogeessoti fayyaa magaalaa keenya keessa jiran maatii isaaniitti galanii beekan. Kana beektu? Ogeessoti fayyaa manatti galanii beekanii kana beektu? Bakkee bulu ijoollee isaanii hojii waliin arganii kan isaan oolanii kan isaan bulanii dhibamtoota yaaluu keessa oolanii bulu. Guyyaa guyyaadhaan namoota tuttuqaa qaban gara dhaabbata fayyaatti guuruu barnoota adda addaa kennuu irratti hojjetaa oolu waan ta'eef adaraa keessan isaaniif isaa yaadnu ofii keenyaaf isaa yaadnu. Asitti immoo kan argamtan baay'een keessan daa'immaniif dubartoota. Dubartiin mana keessatti carraa dhibee kanaaf saaxilamuu yoo qabaatte carraan nama baay'eetti dabarsuu ishee bal'aadha jechuudha. Maatii keessatti gaheen dubartii olaanaa waan ta'eef daa'imman abbootii warraa mana keessa ijoollee jiraatan namoota waliin jiraatanitti carraan dabarsuu keenya baay'ee guddaa waan ta'eef of eeggannoo guddaa taasisuu qabna jechuudha. Kanaaf harka keenya yeroo hundumaa dhiqannu, fageenya keenya haa eeggannu. Yoo humnaa ol ta'ee bakka namitti baay'atu deemuu qabna ta'ee afaan keenyaa funyaan keenya maaskiidhaan aguuggii afaaniitiin aguuggannee sochoonu akkaataa ammatti taa'aa jirru kanallee yoo laalle carraanitti walitti dabarsuu keenya baay'ee guddaadha jechuudha. Akka magaalaa Bishooftuutti amma kaleessa galgalaatti namooti 630 ol ta'an dhibee kanaaf saaxilamanii jiru. Baay'een isaanii buufata fayyaa qurquraa dambii ciisanii yaalamaa jiru. Namooti baay'een immoo mana jireenyaa isaanii keessatti tajaajila yaalaa argachaa jiru. Kanaaf Bishooftuu keessa dhibeen kun hin jiru kan jedhu ilaalcha kanarraa ka'ee namni hundumtuu of eeggannoo irraa affisaa jira waan ta'eef adaraa keessan baay'ee of eeggachuu qabdu. Ayyaana kana yeroo kabajnu mana keenya teenyee kabajuu danda'u qabna jechuudha. Mana walii deemuun, ollaa deemuun, buna dhuguun, waliin nyaachuun dhibee kanaaf salphaatti nama saaxiluu danda'a. Kanaaf barri kun darbee amma akka kaleessaatti walitti deebine ayyaana keenya akka duraatti kabajuu dandeenyutti namni hundumtu mana isaaf maatii isaa wajjin mana isaa cufatee ayyaana kana kabajuu qaba. Waan wal deeggaruu qabu wal deeggaree hundumtu mana isaatti qopheessatee waan qophaa waliin nyaachuutu hin taane waan walii ilaachuu dandeenyu akkaataa kanaan wal deeggarree guyyaa ayyaanaa kana garuu mana keenyatti qofaa keenya taane akka dabarsinu adaraadhaan dhaamsa kana isiniif dabarsuun barbaada. Irra deebi'uudhaan qaamota sagantaa kana qindeessan bulchiisa ganda kanaa dhaabbata televizyiinii mo'aa fi dhaabbilee deeggarsa isaaniif taasisanii dhimmi kun asitti gargaarsi kun akka taasisamu laatan hunda isaanii irra deebi'uudhaan maqaa uummata kanaatiin maqaa bulchiisa magaalaa Bishooftuutiin isin galateeffachuu barbaada. Ulfaadhaa isin abaruu deeggarsi keessan itti afuufuun jedhaa. Ulfaadhaa.
Gala bishooftu gaafa yaadnee dhufnu namoota akkamii bira dhaqnaa eenyu bira dhaqnaa eenyu naasofsiisna jennee gaafa yaadnu tokko nama magaalaa kana keessatti waldaa kiristiyaanaa banee tajaajilu raajii taanaa isaaf bilbillee sana booddeen immoo addana ganda kana nu fidee dhufe warra bulchaa gandaa hojii wallu agarsiise toorrisaa akkasidha jedhe wantoota baay'ee mijeessuu keessatti kaleessa bokkaa keessa hamma nuun wanta kana baannee binnee finnee mana kana keessa keenyutti obboleettii keenya masaratti ishee addana dhaabbattu kanaa wajjin gabaa keessa naannaanii bituu baatanii fidanii gashuu waan hundumaasaa akka nama tokkootti itti dadhabuu keessatti ga'een isaanii guddaa gatii ta'ee fi isin fuulduratti jara kana lamaan galateeffachuun barbaada. Harka keessa walitti buusuun akkanaa galateeffatan isin gaafata. Magaalaa kana keessa nama baay'eetu jira. Nuun fagoo sanaa harkifamnee akka addana dhufu isinii wajjinis akka wal agarru haala kana akka mijeessinu ga'ee guddaa taphatanii. Jaalala isaan isiniif qaban dhugaa baay'ee guddaadha. Warra bulchiinsa ganda kanaas warra waajjira fayyaas nu simattanii haala kanaan nu wajjin hojjechuu keessaniif guddaa isin galateeffanna. Hunduma caalaa immoo wanta nuun isaan gaafan tole jedhanii nu eeyyamanii nu wajjin hojjechuudhaaf warra balbala isaanii nu banan El Auto Engineering PLC akkasumas dhaabbata taaksiyee guddaa goonee galateeffanna. Baay'ee galatoomaa ittiin jechuu barbaanna. Egaa addanumarraan namoonni mana keessan teessanii kallattiidhaan sagantaa kana daawwachaa jirtan konkolaataawwan babbareedoo isin hojiif itti fayyadamuu dandeessan magaalaa keessatti gatii gadaanaadhaan argattan yookaan immoo harka 25 qofaa kaffaltanii inni kaan kan baankii wajjii walitti qabsiifamu yeroo dheeraatti kaffaltan isiniif mijeessuudhaan dhaabbanni El Auto Engineeringiin isiniif mijeessee jira. Adireesii isaanii 655 irratti bilbiltanii odeeffannoo dabalataa argachuu dandeessu. Akkasumas immoo magaalota guutummaa Itoophiyaa keessatti bal'inaan kan irratti hojjechaa jiran dhaabbanni taaksiyee magaalaa Bishooftuu dabalatee magaalaa Adaamaa, Dirreedawaa, Maqalee keessatti, Baardaar keessatti hojii jalqabaniiru. Isaanii wajjin naqxanii hojjechuu dandeessu. Hojii babbareedaa saba isaaniif magaalaa isaaniif dhaabbata hojjetaa jiran keessaa tokkodha. Isaaniin guddaa goonee galateeffanna. Kallattiidhumaan amma nama tokko waltajjii kana irratti sin yaaffeera. Baay'een keenya sodaa baay'ee qabna. Bara 2012 keessa waan baay'ee dabarsine. 2013 kun immoo akkam ta'a laata? Oduu akkamii dhageenya laata jettanii namoonni yaaddooftan jiraachuu dandeessu? Isin qofaa miti yaaddoo hunduma keenyaati. Waaqayyo immoo kana hundumaaf deebii qaba. Tajaajilaan namni waaqayyo addana jira raajii ittaanaanii yeroo gabaabduudhaa fi innis wantan jedhuun qabaa jechaa jira gatii ta'eef kallattiidhumaan isaan isin affeera. Adaraa amma sarka keessa walitti buusuudhaan akkasas himattanii isin gaafata. Waaqayyoo lafa kanatti waan iddoo kana jiru kana hundumaa nu qopheessu isaatti guddaa waaqa galateeffanna. Wanti asitti ta'aa jiru kun harka namaatiin caalaa harka waaqayyo hojjete milkaa'insa kana keessa waaqayyo jiraachuu isaatti namana. Gaafa guyyaadamu tankiyuu jechuu kan hin barbaadu lakkoofsa 1ffaa irratti waaqayyo isa kana isiniif qopheesseef harka keessa walitti rukutaati qophiima kanaaf. Waaqa galateeffadha. Ittaansuudhaan tankiyuu jechuu kan hin barbaadu dhaabbata taaksiyee yookiin El Auto akkasuma dhaabbata mo'aa televizyiiniitti wal ta'anii gara magaalaa kanaatti deeggarsi kun akka ta'uuf gumaacha guddaa nuuf godhaniiru. Harka walitti rukutuudhaan irra deebinee tankiyuu isaaniin jechuu barbaanna. Egaa gargaarsi kun gargaarsa salphaaminii xiqqoo yoo fakkaateyyuu kan kana caalu teellaasaa jira. Kanumaan kan dhaabbateme waan tokko jechuu kan hin barbaadu garuu yoo jiraate isin kana booddee waan lafa kana irratti argitan kana deeggarsa kana har'a yoo fudhattan
yerot tanut emotion warra deggersa kennan taatu kuna manti koti harke walit rukutamu warra deggersa kennan taatu deggersa furachu caala kanaf yero isattanut wantisin addo kanat targitan gumachikun waqayyo kan ebbisu harke waqayyo wajjin kanjuru manake san lero galu ebba wajjin akkan manake sangal amanti gutun qaba waqayyo fgalan ni hato ebba duka ebban wal qabate manake san sena kun wantisin asit targitan kun sababisa horin kun hori namonni waqayyo rahafetun ta'in deggersa sabake nyaab lemme ke nyaab kakkabu qabna jerani kan sangor anigati ta'ef egaitti dabale kan injechu barbaadu halu makanan obulesi ke nya qopesan saganta kana gamachi summata do kanatti wantu kun akkatau jalqaba gaaf na dubbisu animmo akkumanni sele dubbate magala kanatti ergata ate asuma ganda kenya titawakka qabun walinaasofne tolenan jede ergasi bodde wal qabanne ganda kenya dubne ganda direjitu isanis accept no godani bolesa kenya dida akuma kanammo bersisa waqayyo sana ebbisu nusimachu sanitif harka kesa wal turkutati accept gochu sanitif thank you tinjerani kudda singalate fanna egai kananjechu barbad barritanu barri ittanu bara ifati dukanninto himbaria hunduma kesanif baria waqayyo dukana nurrajuru kan ibe biye kenya rajuru kan nurrakas dafa menjera toru dakun waqayyo barake sana ebbisu ega ebbikun ebbila vakanati argame isindu kamana kesani takagalu amanti gutu nanqaba waqayyo barake sana ebbisu thank you sininjechu barbada asa kwasu marati ongole begarita wante lava kana rajiru esinifa ebbifamu ayana gari sinifatau kumala maf kura sadit bagade bartan thank you sininjechu barbada waqayyo baga guyya rati dwali nugay hunde dura waqni dibe corona kan nutfide maqa waqayyo tin barako mala maf kura sadit waqayyo kanurra kasu hundi kenya lape kenyan waqa kada chukabna ittian sudan nabatamwa kesatu finfinira kilometra shantama ol demani dufuran magala bushoftu kan direjitu kesat namon narka kallejif rakaton ganda kana kes wanjiranif ganda kenyafti efanna kenani deegar sahara kenemukana kenara kenemukana akka kenemuf dadda bifi carraqi heddu kes darbani wan kan milkesu sanitif gudda sangalete efanna sani faltokko amile akkanu kenitan sininga fadda wali galat namon hadda sit deegar sa kan argachudaf asit argamtan garafula duras abbanu kun nuduka taya kawlino jennuf gudda sangalete facha akagande kenyet dergagoni hoji tololtu maratir matan duwarton kesumattu hoji kanamul kesuf kan kara daddatin hermana daddata siftan gudda galato mal fada jirada sininjeda kana tan sudan able lamande gersa umata kenyaf godan kana kenna certificate ni qabna kenna kana ken kennan bulchin sa ganda direjitu kantan obbo bogala akasanu kennan afera obbo sa bogala asmenu amle dan gudda gala toma abata tv moa kana tan sudan abata taxiye elto kan jennun abata taxiye bakabwa gara kanu nufa hamle injuru maltaden hamle gudda galatoma kallatuman age fatoni media moafim obien de gerta tola oltuma taxiye fir abanni moa nudiyate kallatuman ayana farka kalleyi daf kallattin ittifuratan wanjiruf age fattonni media kanas
miidiyaa kan akka nu galateeffattan wantoota isaan dhiyeessan gabaarratti akka irraa nu bittan akka fakkeenyummaa gaarii nu laattan asumaan dhaamsa keenya dabarsina. Amma kallattumaan sagantaa kennaatti yoo dabarru. Adii Warqi Mokonnoon. Dastaa Itafarra. Kilo kudhan duqeeti saamuna. Gargaar sarara nuu kennan daakuu zayitii saamuna isa harka keenya koronaa ofirraa ittisnu nuu laatan. Daakuu zayitii saamuna. Baay'ee gammate. Isinitti tole. Baay'ee natti tole. Baay'ee isaan galateeffannaa ayyaana kanaaf waan nu yaadaniif waaqayyoon isaan eebbisuun jedha. Waaqayyo isin eebbisuu galatoomadha. Ulfaadhaadhaan isiniin jedha bara kanallee bara gaariitti nu qayyaru isiniin jedha bakka galatooma. Rabbi isinii haa kennu. Rabbi fayyaa isinii haa godhu irratti isinii haa kennu. Rabbi isinii haa nooru. Fayyaa keechan isinii haa kennu. Bashitaa kanas nurra haa darbu. Hawwiin koo bara 2013 ifatti akka baanu hundi keenya ifatti nagaadhaan dhibee kana nurra waaqayyo nurra ittise nagaadhaan fayyaan waan haaraatti. Kabaanu warra gargaarsa kana nu godhanii warra Itoophiyaa hizbiin hunda isaanii bakka waaqayyoon nagaan waan ifatti isaanii abaasuun jedha bakka gabaabaatti. Hoggaa hoggaan isin haa ga'u. Rabbi hoggaa hoggaan isin haa ga'u. Nuyi wajjin hundumaa wajjin biyyaa wajjin rabbi hoggaa hoggaan isin haa ga'u. Kitaa Yesuus ibaarkaachu. Yeroo dunuu Lugziyaafeer hirdaachu. Innaantanim tsaggaattatu. የሰማይ አክሊል አይለፋችሁ በኢየሱስም ከዚህ ከሚታይ ከሚሰማ ነገር በምህረቱ በደሙ ይሸፍናችሁ የክርስቶስ ደም ይጋርዳችሁ ሁሉ ጌታ መታውቁም ማታውቁም ተባረኩ አሜን ግን ኢየሱስ ጌታ ነው ያድናል አሜን ይታደጋል አሜን ያስመልጣል አሜን እኛን እድሜ የሰጠ እግዚአብሔር እድሜ ይስጣችሁ egaa kabajamtoota keenya yeroo ammaa kanammoo el auto fi dhaabbata taaksii irra namni tokko na wajjin jira. Dhaabbanni kun akkuma isin beektan akkuma sila isinii kaasaa ture ispoonsara sagantaa kanaati. Baasii nuun kanaaf baasne hundumaa isaantu nuuf haguuge gaafa yookaan kavarii nu godhe gati ta'eefi maqaa daawwattoota televizyiinii mo'aati maqaa namoota sitti argamanii gargaarsa kana fudhataa jiraniin guddaa goone isin galateeffanna. Mee dhaabbanni el auto jedhamu kun maal hojjetame biyya kana keessatti gabaabsitiin. Baazooyi taaksii jedhaaf el auton. Kampaanii obboleettaadha. Hojii gosa lama irratti hojjetu. Taaksiiyyeen hojii geejjibaa tiraanspoortii jechuudha. Appilikeeshiniidhaan hojjenna. Ilaawutoon immoo gurgurtaa makiinaati. Gurgurtaa makiinaa jechuun gara makiinota gosa shanii gurgurra. Kan nuti gurgurru parsantaa 70 liqaa baankii ta'etu. Parsantii 30 immoo abbaa makiinaa bitachuu barbaadu sanatu kabarii godha jechuudha. Kana hojiin ilaawutoo baay'inaani. Makiinaa irrattidha. Taaksiiyyeen immoo hojii appilikeeshiniidha jechuudha. Tole namni waa'ee keessan odeeffannoo dabalataa baruu barbaade kallattii kamiin isin argatan? Informeeshinii bal'aa kan isaan ittiin argachuu danda'an tokko gara waajjira dhufuu danda'u. Waajjirri keenya iddoo garaa garaa jira. Amma fakkeenyaaf dameen waajjiroota keenyaa Adaamaa jira, Asbishooftuu jira, Maqalee jira, Hawaasaa jira, Diree Dawaa. Baardaar Gondor akkasuma iddoo garaa garaattis banuudhaa fi Finfinnees akkasuma dhaabbanni guddaan Finfinneedha kan jiru. Iddoo kana deemanii daayirektii yoo deeman qaamaan deemanii argachuu danda'u. Isarra kan darbe immoo peejii feesbuukii keenyarraa argachuu danda'u. Teelegiraamiirraa argachuu danda'u. Akkasuma sooshaalii kan hawaasaa miidiyaa hawaasaa kana
argachuu danda'u jechuudha. Kan akka TV moo kanarraati ammayyuu informeeshinii argachaa jiru. Irra darbe immoo EBS irrattis akkasuma yeroo darbe darbaa ture. Sagantoota garaa garaa qopheessuudhaaf ammas qophii keessa jirra waan ta'eef irratti sirriitti hordofanii informeeshinii bal'aa argachuu danda'u. Talmi guyyaarraa gargaarsa kana gochuu keessanitti kan hawaasaa ta'uu keessan beeksisuu keessanitti egaa waan baay'eedha. Nama baay'eetu gammadee siin eebbisaa jira. Nama baay'eetti toleera. Dhaabbilee garaa garaan akka namoota gargaaran hojii tola ooltummaa akka hojjetan hawaasa rakkate kan akka gargaaran hawaasa keessaa akka isaan fayyadaman akkasuma immoo deebisanii akka isaan hawaasa fayyadanii fi ayyaana kanaan wal qabsiisanii gabaabsiiti dhaamsa gabaabduu ishee dabarsa. Dhaabbanni keenya hojii kana hojjechuutti baay'ee gammachuu guddaatu itti dhaga'ama. Baay'ees gammachuu qaba. Anaanis bakka buusanii akkana erganitti gammachuu guddaatu itti dhaga'amaa jira. Isaanittis baay'ee nutti toleera jedhaniiru. Maaliifii hawaasni gargaaramuun dhaabbatichi gargaaramuudha. Dhaabbati gargaaramuun hawaasni gargaaramuudha. Dhaabbanni kun kan hojjetu hawaasa wajjin. Dhaabbatichi kan abbaa qabeenyaa qofa utuu hin taane kan nama tokko utuu hin taane tokkoffaa aksiyoonii kan gurguruudha. Dhaabbatichi aksiyoonii bal'aa 80% kan inni kennuuf hawaasaa fi 20% qofaa ofiisaa keessatti argame hawaasa tajaajiluu barbaada dhaabbatichumtiyyuu. Kanaaf dhaabbanni kun hawaasa kanaan akkasitti gargaaree guyyoota akkasitti bira dhaabbachuutti namoota rakkatan deeggaruutti baay'ee gammachuutti dhaga'ama. Gara fuulduraattis har'a qofa utuu hin taane qophii garaagaraa qabu hawaasa gargaaruudhaaf hawaasa wajjin dhaabbachuudhaaf kana kallattii kanaan nusi ayyaana gaarii jenneerra galatooma. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkuma amma ibsa gabaabaa argattanii elaawutoo yookaan dhaabbanni taaksiiyyee obbolaadha waliin hojjetu. Elaawutoon dhaabbata konkolaattota gosa shan biyya kana keessatti fiduudhaan harka 30 dursa kaffalchiisuun harka 70 immoo baankii wajjin liqaadhaan akka isin itti fayyadamtan dhaabbata gochaa jirudha. Taaksiiyyeen immoo magaalaa Finfinnee dabalatee magaalaa Bishooftuu, Adaamaa, Dirreedawaa akkasumas magaalota Oromiyaa fi guutummaa Itoophiyaa keessatti bal'inaan dhaabbata hojjechuuf karoora qabudha. Isaanii wajjin hojjechuu kan barbaaddan 655 irratti magaalaa Finfinnee keessatti yoo bilbiltan akkasuma immoo marsaalee hawaasaa feesbuukii irra galtanii taaksiiyyee jechuun waa'ee isaanii bal'inaan argachuu dandeessu. Teeleegiraamii irrattis odeeffannoo isaanii bal'inaan argachuu dandeessu. Galatoomaa ulfaadhaa isiniin jennaa isaanii wajjin waan hojjettanii fi sagantaan keenyatti dhufaa turtiin keessan ammallee nu wajjin haa ta'u. Galatoomaa. Kanas guddoon beeku wataddara keessa wannan turee fi guddoo eebba kanarran ture. Tole egaa barri amma dhufu kun bara haaraadha mitiiree? Haara. Saba biyya kanaa nagaa nu haa kennu bara araaraa nu haa godhuudhaaf nu eebbisa. Barri kun bara nagaa ta'u. Ameen. Isinillee nagaa ta'a. Ameen. Mee biyyi kun sinaa fudhatu biyyi xuruu yaa ta'u sinii. Ameen. Waannoo dhageechu. Dhibee kanallee rabbi nurraa kaasu. Yaa kaasu dhibee kan. Booranaa jedhanii sirrii. Yaa nurraa balleechuu ani abjuudhanillee arge. Deemee isaati. Hin sokka. Gookee sokka. Laga gamacee. Laga lagni guddaadha. Ani dur nan daakaju bishaan kana. Daakuu nan daakaju. Amma bishaan kana gama ejjadheetan. Jaarsi magaalaa tokko gamasii kootu naan jedhe ani nufu namicha sibiraa sana ari'in jedha. Indeema innu deemuuf ka'ee jira kinoo uffata qabe uffata goddola isaa qabee bullukkoo durii sana isa baate bakka tokko hantuunni jalaa nyaate immoo. Nan deema na galakisa jedha nan deema jedhe. Yaa deemu keetii jedhe. Nan deema jedhe. Deemi. Koronaan sokke. Sokke. Meegaa baay'ee fayyaa ta'a. Ishi. Nuun televizyiinii immoo jedhamurraa dhufne dhaabbata konkolaattota garaagaraa fidu tokkotu immoo daakuu kiiloo 10 zayitii liitirii tokko saamunaa harkatti niqatan isinii erge. Mee jara kana isinii erge immoo eebbisaa lafa isaan jiranitti.
Ya jole naga naga godu jarakan. Amin. Naga naga biyu makena u biya maru marau. Naga afid. Amin. Hunduma ba jole la farra dem tu naga godi. Amin. Hama iraka bi tolai tika bi. Ani ba yen turega I gofta kia. Jarakan as ba ye turci siada. Amin. Ba ye fayata sinjalenna. Waga ya malle umri de rasini akin ay ana abar te kin ugana bagatti ni singe e je chudufne dargaggooti kun egaa Finfinnee irraa dhufne egaa baga waggaa haaraa kanaan isin ga'e baga geessanii jechuudhaafi waan xiqqoo kana dhaabbata tokkotu nutti ilaannaan isinii Finfinnee dhufne mee xiqqooma ishee yoo nu eebbistan jenneetu isin teessifne hin danda'amu? Hin danda'ama miti. Harmee koo isinirraa jalqabu maqaan keessan eenyu? Zannabech. Umriin keessan meeqame? Waggaa 88 hin taate. Umurii isaanii beektu taanaan baay'ee walii galtanii wajjin jiraatu. Achi isarra rakkatee ijaarsa tokko hirimteeti isarra walumaan hiikanichi booda isaanii boodatti wal agarree wal fuudhe. Wareega baay'ee jaallattu dhufi. Isin umuriin keessan meeqan? Kiyyaan akka gara 80 seenaa jiru hin seena. Isinis? 80 na seena. Amma gaa bara haaraatti darbaa jirra bara 2013 ce'aa jirra meenu eebbisaa biyya kana waaqayyo biyya nagaa godhu dhukkuba kana nurraa kaasu jedhaati meenu eebbisaa. Rabbi isin haa kennu akka namatti hoogganis ta'ee ji'oojiyaanis ta'ee kan isin naa fidda naa kana haa godhu gooftaan. Bareeda galatooma fayyaa Akkam jirtu? Magaan hin dadhabne malee. Egaa maal umurii ma mitiire? Eenyu maqaan keessan? Bosonuu Booranaati. Bosonuu Booranaa umuriin keessan meeqame? 80. 80? Baay'ee namatti tola. Egaa kun amma waaqayyo umuriis isinii dabale 2013 darbuu jechuus. 80 guutuu. Ni guuta nan guuta 80. 80 guutuu. Dhugaa? Baaqa. An keessan meeqa? 70 nam. 70 keessan jira. Isin moo? Ani 80 inni moo waggaa 2 na caala. Dhugaa? Waggaa 2 na caala. Egaa isin 82 isaan 80 jechuudha. Waaqayyootu bara namaa dabala bara haaraatu dhufe amma baga geessanii baga bara 2013 isin ceesise jechuudha. Haa ta'u wajjin. Isa malee immoo kunoo dhaabbanni tokko daakuu kana. Zayita kanallee si'aana namni dhiqachuu qaba qulqullaa'uu qabamne saamunaa wayiillee isinii Finfinnee dhufne. Mee maaltu isinitti dhagahame maal gammaddanii? Hin gammanna malee. Hin gammanna arganneefi. Isinitti toleera. Hin gammadde malee. Dasna jedhee jira. Bareedaa mee kunoo dargaggoota baay'eetu jira. Namoota baay'eetu dhufee jira. Waan kan biraa miti amma eebba keessan barbaadna. Argameeti. Isin haa eebbisu. Eebbisaa. Warra eebbaa ta'a. Ameen. Ganna kana ganna qaadhimaa nagaa isin haa hooffalcha. Nagaan isin haa hooffalcha. Ameen. Rabbi naatoo namaa isin haa kennu. Ameen. Mi'aa namaa isin haa kennu. Ijjanni keecha miidhaga haa ta'u. Dhaabbanni keecha miidhaga haa ta'u. Kan isin namate bubbee haa ta'u. Kan taa'eetoo isin namate dhagaa haa ta'u. Isin nu jiraadha. Jiraadha. Ammallee oolaa bula dubbiin keessan haa miidhagu. Dubbiin keessan damma haa ta'u. Damma ta'a. Niqqanyaa isin jala haa cabsu. Akka kanuma. Galatooma Armee. Abbaa nu eebbisaa isin. Ani amma ishii kanan beeku. Eebba. Ammuma jiru nu eebbisa.
Waini siniaken, jirada, idime siniaken, waini wakayo idime siniaken, faya siniaken, miya, waini mikanya sinjala achapsu, jirada, faya siniaken, wana faya siniaken, idime siniaken wakayo. Egami berharati demna, biya kenya afnaga agudu, ukuba kananura hakasu edamora binu mkanda. Rabbi, Urraha Kasu, Ukubahaman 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 Urraha
gammada argadde tan argadde tan ega baaye wati du wanyada manam bitadu nin qabwati du wanyada ega ma waq ni sini erge nuwango nin qabnu namatu mutti kenena erga sanatinne eddi ke san kuni monu fi san sini tamatta sini tamatta sini tamatta amen jiraatta sini janna sin argu kenyati baaye gammane ra baaye tolera ayana gari sini fata maqaan koo Masarat Tolaan jedhama. Magaalaa Bishooftuu ganda duwwaa tokkon jiraadha. Waldaa ifa fayyinaarraan tajaajila. Gaheen koo redii baay'ee Waaqayyoon baay'een galateeffadha. Namootni baay'een qabeenyaa isaaniitiin gargaaraniiru. Nuummoo yaadanuuf dhiyaateen karaa raajiittaanaatii fi karaa gammee karaa gaaffinaa dhiyaatee fi baay'ee Waaqayyoon galateeffadhe. Sababiin isaas namoota harka qalleeyyii gargaaruun ammam nama gammachiisa. Anaan baay'ee na gammachiisa. Otuun qabaadhee baay'ee gargaaree baay'ee natti tola. Garuu wanta na guyyaarraa arge baay'ee na gammachiiseera. Maaliif meeshaa binnee dhiyeessineerra isaanii qarshii isaanii gaafa fidanii nuyimmoo meeshaa bitanii dhiyeessuudhaan gargaareera. Kana baay'een guddaa Waaqayyoon galateeffadha. Kana arguu kootiif carraa akkasii argadhee anis kana keessa humna kootiin namoota kana bukkee dhaabachuu kootiif baay'ee Waaqayyoon galateeffadha. Ani baay'een dhaabadhee ilaalaa ture. Baay'ee na gammachiise. Sababiin isaas nuti arra waan kun xiqqoo nutti fakkaatu iyyuu isaaniif hammam guddaa akka ta'e baay'ee dhaabadhee ilaalaa ture. Gaafa isaan gammadanii fudhatanii galan dadhabooti baay'een harka qalleeyyiin baay'een dhufaniiru. Baay'ee warra jiru baay'ee nama gaddisiisa. Kunimmoo isin immoo dhaabbati mo'aa fi dhaabbati taaksiiyyee fakkeenya guddaa hojjettanittu kuni karaa keessan duwwaatu hin ta'in lammiin akkuma lammii isaa gargaaru. Kuni barumsa guddaadha. Sababiin isaas namoota harka qalleeyyii akkasii namoota hin argannelee baay'eetu jira. Namoota utuu qabanii hin gargaarin immoo jiru. Isaanis fakkeenya keessan ilaalanii akka isaanii kun nama tokkoof baay'ee salphaadha. Otoo walitti dhufamee akkuma kana namoota rakkatanii namoota harka qalleeyyii gargaaramee baay'ee natti tola. Ani namooti sun gammaduun isaanii ani baay'ee na gammachiiseera guyyaarraa. Namoota baga ayyaana waggaa ittiin isin ga'e. Namoota waaldaa ifa fayyinaa tajaajiltoota amantoota keenya akkasuma maatii koo warra Bishooftuu jiran warra Wallaggaa jiran maatii koo saba keenya hundumaaf baga ayyaana waggaattiin isin ga'e. Biyyi keenya biyya nagaanuuf haa ta'u. Waaqayyo ukkubaa baaramaa kana biyya keenya irraa haa kaasuun jedha. Eebbifamaa galatoomaa. Duraan dursee baay'een gammade si galateeffachuun barbaada. Carraa kana irratti naaf heerugee fi dhugaa dubbachuu fi hojii baay'ee namatti tola hojjenne yeroo namoonni gammadanis argineerra. Ofii moo qofiyyuu baay'een gammade barumsa guddaan argadhe siin jechuu barbaade. Ani dhaamsan namoota sagantaa kana daawwataniif dhaamu yoo yaarne hinuma danda'ama. Amma har'a akkan dhufe argetti yaaduma isin yaaddanii namoota kana dhufnee gargaarre. Kanaafiyyuu namoota naannoo keenya jiranii namoota harka qalleeyyii ta'anii. Yoo dandeenye qabeenyaan yoo dadhabne immoo jabaadha jechuudhaan isin jirra isin jaalanna jechuun iyyuu waan tokkodha. Kanaafiyyuu yaada keenya keessatti nama gargaaru itti amanneennaan namoota naannoo keenya jiru qaqqabuu qabna. Akka kiristaana tokkotti immoo keessumaa jedheen yaada. Namoota sagantaa kana daawwatan hundumaa bagattiin isin ga'e jechuun barbaada. Keessumaa immoo haadha koodhaan bagattiin isin ga'e baay'ee si jaalladha. Umurii dheeraanaa jiraadhu jechuun hin barbaada. Barri dhufu barratti sabi keenya biyyi keenya nagaa argatu. Baratti akkuma har'a goone kana wal gargaaraa waggaa guutuu itti ceenu bara itti nagaa guutuu argannu akka nuuf ta'uun hunduma keenyaaf hawaa jechuudha. Egaa kana fakkaata ture namoota gargaaruudhaaf waan qabnu irraa isaaniif qooduudhaaf bagattiin isin ga'e jechuudhaaf akkasumas immoo
fuuluma gaarii tokko isaanituun kolfaniitu gammadaniitu nu eebbisanii arguudhaaf asitti argamne waaqayyo nu gargaare yeroo kana fakkaatu dabarsineerra qophii kanarraa akkasiin barattan keessattuummoo namoota naannoo keessan jiran hiriyoota keessan ollaa keessan jiran hawaasi keenya baay'een rakkina keessa jira nama sayyaafatuun qabu tarii kallattii garagaraati iddoo garagaraatti beelli jira nooma naannoo keessan jiruun bagattiin si ga'e jabaadhu si jirra si jaallanna jechuudhaan wal bira akka dhaabbattan akka wal jajjabeessitan adaraa isiniin jenna yeroo rakkisaan guyyoonni fofokkisoon kun darbanii fuuldurri keenya waaqayyo waan haaraa nuuf fide abdiidhaan gara waan tokkotti akka ceenu abdii guddaa qabna kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaa kanarraa ergaa kana argattaniitu jedheetan abdadha hojii kana hojjechuu keessatti namoonni nu wajjiniin dadhaban jiru konkolaachisaa keenya addisu ogeessa kaameeraa fuqru haayilee sooressaa cimdeessaa akkasumas immoo ogeessa sagalee kan turte haannaa taariku hiriyoota koo dhaabbata al'aawutoo akkasumas taaksiiyyee sagantaa kana ispoonsara gochuun nu gargaaran bulchiinsa magaalaa bishooftuutti ganda duwwaa tokko keessa namoota hojjetan hunduma isaanii akkuma kanammoo raajii ittaanaa fi obboleettii keenya masaratiin guddaa goonee galateeffanna nu wajjin turuu keessaniif baay'ee ulfaadhaan isiniin jedha qophiileen televizyiinii moo'aa kanneen biroon itti fufu ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.